yogguu gara biyya Qifirnaahom jedhamtu seenaa jirutti namni biyya san keessatti qabeenya guddaa ta'e aangoo guddaa namni qabu ilmoon isaa baay'ee jalaa dhukkubsattee nama tokkotu tureyyuu jedha biyya Qifirnaahom san keessa. Yogguu kana hojii dinqii Waaqayyoo hojii inni hojjetu hojii fayyina isaa raajii isaa hubachuudhaan gara fayyisaan addunyaa Yesuus Kiristoos jiru sana imale jedha. Yogguu kana yaa gooftaa koo ati dhugumaan fayyisaadha, namoota baay'ee rakkina keessa baastee jirta, dhiphina hedduu keessa isaan baastee jirta, kanaaf anaafis naa dhaqqabi jedhee Yesuus Kiristoositti haasa'uudhaaf gara isaa deeme jedha. Laala maatii Waaqayyoo, har'as hundumti keenya iddoo kanatti kan walitti qabamne fayyina barbaacha, nageenya barbaacha, jireenya bara baraa barbaacha, mootummaa Waaqayyoo kan bara baraaf jiraattu kan hin dabarre san dhaaluudhaaf har'a qophaa'uu waan nurra jiruuf, gaabbii galuu waan nurra jiruuf, har'a xoomuun waan nurra jiruuf, har'a sagaduu waan nurra jiruuf, har'a sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuu waan nurra jiruuf iddoo kanatti walitti qabamne miti maatii Waaqayyoo, miti. Waaqayyo abbaan keenya waan nu lafa kanarratti hojjennu cubbuu keenya osoo hin ilaalin, badii keenya osoo hin ilaalin akka dhiifama isaatiif dhiifamaa nuuf laatee qophooftota mootummaa isaa nuuf haa taasisu. Meelilladha Waaqayyoon nu galateeffadhaa maatii Waaqayyoo. Namni kamiyyuu Waaqayyoo osoo hin eeyyaminiif guyyaa har'aa kanaas hin dhufne maatii Waaqayyoo. Namni kamiyyuu eeyyama Waaqayyoon dhala waa tokko hojjechuu hin danda'u, karaa tokko deemuu hin danda'u, bakkee barbaade ga'uu hin danda'u. Waaqayyo kana hundanuu eeyyamee nuuf kenne, isaaf galanni haa ta'u። በዚህ ሰዓት ይገርማችኋል፣ ይህ ታላቅ ሰው ወደ ኢየሱስ ክርስቶስ ተጓዘ ይለናል። በነገራችን ላይ ታላቅነቱ ንግስናው ምድራዊ ነበረ፣ የክርስቶስ ግን ሰማያዊ ነው። ክርስቶስ የሚሰጠን ጸጋ ሰማያዊ ነው። ክርስቶስ የሚሰጠን በረከት ምድራዊ ብቻ ሳይሆን ሰማያዊ በረከት ጭምር ክርስቶስ ይሰጠናል። ክርስቲያኖች ከኛ የሚጠበቀው ምንድነው? ማመን። ተጓዘ፣ ወደ ኢየሱስ ክርስቶስ ከቀረበ በኋላ እንዲህ በማለት ድምፁን ከፍ አድርጎ ተናገረ። ክርስቲያኖች ጌታዬ ሆይ በቤቴ ውስጥ ልጄ በጠና ታሟል። ገርማቸዋል፣ ተጨንቋል፣ በጭንቅ ውስጥ ነው ያለው። ልጄን አድንልኝ። ልጄ ምን በልልኝ? ድምፃችሁን ከፍ አድርጉ። ልጄ ምን በልልኝ? አድንልኝ። እምነት ይገርማቸዋል፣ እንዲህ ነው ክርስቲያኖች። ድነት እንዲህ ነው፣ ከእግዚአብሔር ጋር ያገናኛል፣ ከእግዚአብሔር ጋር ያቆራኘናል፣ አንድ ያደርገናል፣ ድነት እንድናገኝ ያደርገናል። በእምነት ስንጠይቅ በእምነት የጠየቅነው ነገር መልስ ይኖረዋል። ክርስቲያኖች ጥያቄ ስትጠይቁ በእምነት ጠይቁ። እንደሚሆንላችሁ አምናችሁ ጠይቁ። ወደ እግዚአብሔር ስታለቅሱ ከልባችሁ አልቅሱ። ለቅሷችሁ ወደ እግዚአብሔር ይቀርባል። እግዚአብሔር እንባችሁን እንዲያብስ ስታለቅሱ ከልባችሁ ከውስጣችሁ አልቅሱ።